galanni Yesuusiif haa ta'u. Kaanee dhaabbannee Waaqayyoon kadhanna. Warri macaafa qabdan ergaa Yohaannis 1:2 nan dubbisa. Maqaa gooftaa keenya Yesuusiin akkas jedha. Wanti isin jalqabdanii dhageessan garaa keessan keessaa haa jiraatu. Wanti isin jalqabdanii dhageessan garaa keessan keessa yoo jiraate isinis ilmichaaf abbicha keessa hin jiraattuedha. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Hundumti keenya Waaqayyoon hin kadhanna, harka keenya gara Waaqayyootti kaasnee kadhanna. Samaayin teessoo kee kan ta'e, lafte jeta miilla kee kan ta'e qulqulluu abbaa keenya, maqaa gooftaa keenya maqaa Yesuusiin galanni siif haa ta'u. Gochaa kee, olmaa kee, gaarummaa kee hundumaadhaaf si haa galatu. Ilma Waaqayyoo yeroo kana ga'uu keenyaaf guddaa goonetu si galateeffannaa. Maqaa Yesuus Kiristoosiin galanni guddaan, ulfinni guddaan tola maqaa keedhaaf haa ta'u. Yaa gooftaa ganama kanaa samii banamaa jala nu galchi. Qilleensi nuun loluuf nuun mormu raawwatee kan qabame haa ta'u. Dubbii sagalee kee dhowwaa tokko malee nutti dubbadhu. Ergamaa hamaan ammaa kaasee jireenya keenya irraa kan dhaame haa ta'u. Ilma Waaqayyoo dubbii kee nutti dubbadhu. Yaa gooftaa qilleensa banamaa jala nu galchi. Hamaan raawwatee haa qabamu. Dubbii kee nu dhageessisi. Maqaa ilma kee Yesuusiin. Ilillee guddaa fidaa Waaqayyoof. Tole Nooraa, mata duree Kiristoositti jiraachuu jedhu guyyaa irraa walii wajjin ilaalla. Wangeela Yohaannis 15:4-5 akkas jedha. Nan dubbisa maqaa gooftaa keenya Yesuusiin akkas jedha. Anatti qabadhaa jiraadhaa, anis isinitti nan jiraadhaa. Akkuma dameen muka waynichaatti qabatee yoo jiraachuu dhabaate ofiin ija godhachuu hin dandeenye, isinis anatti qabattanii yoo jiraachuu dhabaattan ija godhachuu hin dandeessan. Ani muka waynichaati, isin immoo damoota isaati. Inni anatti qabatee jiraatu, anis isatti qabadhee isa ija baay'ee kan godhatu, anatti gargar baatanii waan tokkollee gochuu hin dandeessanidha. Nama sin bukkee jiruun Kiristoositti jiraadhu jedhaani. Kiristoositti jiraachuu isa jedhu kanayyuu walii wajjin ilaalla. Akkuma dubbii Waaqayyoo ergaa Waaqayyoo jalqaba dhufee warri Kiristoositti jiraatan kun moo'icha akka isaan qaban walii wajjin ilaalla. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Wangeela Yohaannis 15:4 anatti qabadhaatii jiraadhaa jedha. Anis isinittan jiraadhaa jedha. Akkuma dameen muka waynichaatti qabatee yoo jiraachuu dhabaate ofii ija godhachuu hin dandeenye, isin anatti qabattanii yoo jiraachuu dhabaattan ija godhachuu hin dandeessan jedha. Dameen tokko damee tokko irraa citee ija godhachuu hin danda'u. Nuti Kiristoos Yesuusitti kan amanne Kiristoositti yoo jiraanneen alaa ija Kiristoos irraa argamu fiduu hin dandeenyu. Yookiis immoo firii jireenyaa sun nurraa mul'achuu hin danda'u. Firiin jireenyaa kun nurraa kan mul'atu gaafa Kiristoos Yesuusitti qabannee jiraannudha. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Kiristoos Yesuusitti namni tokko qabatee gaafa jiraatu firii jireenyaatiyyuu irraa mul'ata. Yookiis daandii jireenya bara baraa kanarrayyuu imala gaarii imala yookiis immoo deemsa gaarii sana adeema. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Warri Kiristoos Yesuusitti jiraatan kuni ergaa Yohaannis 1:2 jalqaban sana ani irratti dubbeessan irratti dubbii Waaqayyoo maal jedhe isinitti fakkaate kutaa sana keessatti wanti isin jalqabdanii dhageessan jedha. Garaa keessan keessa haa jiraatudha. Wanti isin jalqabdanii dhageessan eessa keessa jiraatu? Garaa keessan keessa haa jiraatudha. Namni tokko waan gaaris kan godhu, waan hamaas kan godhu dursaa yaada garaasaa keessaa ka'a malee kallattii biraadhaan ka'u. Murtii kamiin kan fudhatu, adeemsa kamiin kan adeemu murtii garaasaa keessaati. Kanaaf akkasii dhabbaan ergamaan Yohaannis kun dubbii isin jalqabdanii dhageessan sun jedha. Yaada garaa keessanii keessa haa jiraatudha. Maaliif yoo jettan dubbiin kun geggeessaa jireenyaati. Dubbiin kun galmaan kan ga'udha. Namni tokko adeemsa adeemu hundi
hunduma isaa kan raawwatu yaadii garaasaa keessaa ka'a. Yaada garaasaa keessaa waan qajeelaa jira yoo ta'e waan qajeelaa sana ol baasee hojjechuu danda'a. Wanti qajeelaan immoo keessoo isaa hin jiru yoo ta'e waan gaarii sanaa raawwachuu hin danda'u. Kanaaf ergamaan Yohaannis maal jedhee dubbata? Wanti isin jalqabdanii dhageessan sun jedha garaa keessan keessa haa taa'uudha. Isin ilmichaa fi abbicha keessa hin jiraattu. Abdiin inni nuu abdachiise isa kana innis jireenya bara baraatiidha. Ilaammaa kiristaanni tokko abdiidha qaba. Abdiin inni abdachiifame sun maanni amma fakkeenyaaf hammamee akka walii galaatti. Amma abdii qabna moo abdii hin qabne? Mee harka keessan raasaatii warra abdii qabdan harka keessan raasaatii abdiin qabaa'edha. Maal qabna? Abdii qabna. Nu amma gooftaa kana duukaan adeemnuuf, gooftaa kana kan waaqessinuuf, gooftaa kana kan amanneef jireenya bara baraa argachuudhaaf yookiis immoo abdii bara baraa sanuuf galame sana dhannee dhaaluudhaaf waan dhaallu qabna. Ameen. Maan inni ijji namaa kan hin agarre, gurri namaas kan hin dhageenye, waan hin dhaalamin jiru, dhaalamuudhaaf waan jiru, lafa haaraa, biyya haaraa, jireenya haaraatiyyuu nu eegaa jira. Kun immoo konkolaataa ammayyaawwaadhaan dhaqamatu hin taane, awurooppileeniidhaan dhaqamatu hin taane, maaliin dhaqamaa? Kiristoos Yesuusitti jiraachuudhaan dhaqamaa. Karaan argameeraa jedha. Karaan gara jireenyaa deemamu kun maal ta'eera? Argameera. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Kutaa kana keessatti gaa maal jedha dubbiin Waaqayyoo isinitti fakkaate? Abdiin inni nu abdachiise isa kana innis jireenya bara baraatiidha. Abdiin nu abdachiifame kun maanni jireenya bara baraati. Maaliin argama jireenyi kun immoo Kiristoos Yesuusitti amanuudhaan. Duwwaatu hin taane Kiristoos Yesuusitti jiraachuudhaan argamaa jechuudha. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Ergaa Yohaannis isuma tokkoffaa sana boqonnaa 3 lakkoofsi 24 immoo akkasidha. Namni abboommota isaa eegu isa keessa hin jiraatedha. Innis namicha keessa hin jiraata. Hafuuricha nuuf kennes keessa jiraachuu isaa hin hubannedha. Nama abboommii eenyu eegu? Abboommi Kiristoos kan eegu eenyu keessa jiraata? Isa keessa jiraata. Amma Kiristoositti jiraachuu jechuun haasaa mitamu. Ilaalaa. Kiristoositti jiraachuu jechuun jireenyadha. Jireenya yoomii? Jireenya guyyaa guyyaati. Jireenya har'aa, jireenya borii, jireenya darbee, jiraanni kun maal jedhama? Jireenya Kiristoositti jiraachuuti. Malee battaluma tokko Yesuus Kiristoositti jiraatanii achi booddee immoo baduu jechuu miti. Kiristoositti jiraachuu jechuun ituu hin mittiqin, ituu ija ofii fannoo irraa hin kaasin, yeroo tokkoof yeroo dhumaatiif Kiristoos Yesuus irraa ija ofii keewwatanii hanga gaafa fooniif lubbuun keenya wal keessa jirutti, hanga gaafa maqaa isaa dubbachuu dandeenyutti, hanga gaafa jireenya filachuu dandeenyutti, ati karaadha, ati jireenya, ati isa turtedha, ati isa jirtudha jennee deddeebi'uudha. Jireenya Kiristoositti jiraannu kun addaan citaa kan hin adeemne, dhaabbataa kan ta'e, yeroo hundumaa, saatii hundumaa of qopheessuudhaan Kiristoos Yesuus waliin jiraam of amansiisuudha. Ameen. Kiristoositti jiraachuutiyyuu nurra jiraata jechuudha. Namni tokko Kiristoositti hin jiraanne taanaan jireenya bara baraasa jedhamu kanaa arguu hin danda'u. Arguu hin danda'u. Diinii yookiis abiddi boba'aan kan inni qophaa'ee jiruu fi namaaf ituu hin taane seexanaaf. Namni Kiristoositti hin jiraanne immoo jireenya bara baraa kan hin argatu waan ta'eef ammaaraaciin hin jiru. Badiisa bara baraatti adeema jechuudha yookiis immoo rakkina bara baraatti adeema jechuudha. Kan akka hin taaneef har'a dubbiin Waaqayyoo kan nuun jedhu tokko maal isinitti fakkaate? Kiristoos Yesuusitti jiraannee jireenya bara baraa isatti waamne sanaaf qophaa'utu nurra jiraata. Maqaan Gooftaa ulfaatu. Harka keessan mirgaa ol fudhaatee Kiristoos jireenyaadha. Eeyyee Kiristoos maalidha? Jireenya. Maqaan Gooftaa keenya Yesuus haa eebbifamu. Namni Kiristoositti jiraatu daandii Kiristoos irra ba'erraa ba'uunsaa dirqama. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Amma namni ani Kiristoosittan jira jedhee akkaataa jireenya Kiristoos jiraa sana hin jiraanne of gowwoomsa yookiis immoo fakkaataadha malee jireenya miti. Amma
waldaa keessa baduu fi waldaa keessaa baduu yookiis immoo Kiristoositti jiraachuu fi Kiristoositti jiraachuu dhiisuu isa jedhu waa isinitti hima. Namni tokko walduma dhaqee garma waldaa kiristaanaa deddeebi'eedha yookiis yeroo hunduma iddoo qabatee waaqeffateedha yeroo hunduma taa'eedha Kiristoositti jira jechuu hin dandeenyu. Kiristoositti jira kan jennu yerootti gara waldaa deemes yerootti gara hojii isaa deemes yerootti gara barbaade deemes yeroo hundumaa inni ture inni jiru kun Kiristoos isa keessa jiraachuutu irra jiraata. Kiristoos kun isa keessa hin jiru taanaan akkasumaan jechuudha. Yeroodhaa gara yerootti gara waldaatti deddeebi'u ta'a jechuudha. Eenyutu mo'icha qaba yoo jenne nama yeroo hunduma Kiristoosin keessa jiraatudha. Isa ergaan Yohaannis kuni maal jedha isinitti fakkaate boqonnaa 2:24 wanti isin jalqabdanii dhageessan jedheetu lakkoofsa 25 irratti abdiin nu abdachiise isa kanadha innis jireenyicha bara baraatidha. Ilaa abdiin nu abdachiise isa kanadha innis immoo maalidha jireenyicha bara baraa kanadha jedha. Ameen. Firri dhugaatti nu jaallatu tokko yoo jiraate namni nuti amanannee abalu kuni kan guyyaa rakkinaati jennu tokko yoo jiraate yoo nu du'e qofadha. Yoo maalluutu ta'e qofa. Yoo nu du'edha. Nuun duune taanaan fira amma dhumaatti nu jaallatan jechuun dandeenya. Firri amma dhumaatti nu jaallatu Kiristoos Yesuus yeroo tokkoof yeroo dhumaatiif nu du'eera. Ameen. Mee naa du'eeredha. Fira naa du'e qabaaredha. Eessatti hin jiraanne maalitti jiraanna ree? Kanaafiyyuu isatti erga jiraanne immoo yeroo hunduma maal gochuun nurra jiraata? Isaaf jiraachuudhaa fi daandiin irra ba'e sanarra ba'uutu nu dirqama jechuudha yookiis immoo nu giddisiisa jechuudha. Daandiin irra ba'e kun immoo Wangeela Maatiyos boqonnaa 11 lakkoofsa 28-29 ilaalla. Nan dubbisa dubbii Waaqayyoo. Yesuus yeroo inni warra ba'aa qaban kana waamu agarra. Yesuus itti fufee isin warri itti dhamaatanii dadhabdan ba'aanis kan isinitti ulfaatu hundinuu gara koo kottaa ani boqonnaa isiniif nan kenna waanjoo koo fudhaatii baadhaadha. Ilaalala lakkoofsa 29 irra jiran iddoo nan barbaade waanjoo koo fudhaatii baadhaadha ani irraas immoo baraadha. Ilaa namni Kiristoositti jiraadha jedhu tokko Kiristoos irraa baruun dirqama. Waa tokko gochuuf waa tokko hojjechuuf deemsa tokko adeemuuf Kiristoos maal jedha yookiis immoo dubbiin Kiristoos maal jedha isa jedhutti yaaduutu dirqama jechuudha. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Kanaaf ergamaan Phaawulos si'achi jedhee nutu jiraata tun taanedhe isa na keessaa Kiristoosu jiraatedhe. Kiristoos inni nu keessaa gaafa jiraatu gara yaadi foon keenyaa nu geesse hin nannu. Daandii Kiristoos irra baana malee. Innis Kiristoos irraa barra akkas jedhe kottaa jedhe waanjoo koo fudhaatii baadhaadha. Eenyuun isin ba'aan kan isinitti ulfaate itti dhamaatanis immoo kan dadhabdan jedhe. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Jedheetu lakkoofsuma 29 sanarratti maal jedhaa anoo garraamiidhaa kanan gad of deebisees immoo boqonnaas lubbuu keessaniif in argattuudha. Kanan gad of deebiseefis immoo boqonnaas immoo lubbuu keessaniif in argattuudha. Dubbiin Waaqayyoo boqonnaa namaa kenna. Waanjoon namni Kiristoosiif jedhee baatu nama dhiibu. Waa'ee waanjoo beektu? Waa'ee waanjoo waa tokko isinitti hima. Waanjooni kan sangoota lama kan walitti dhee adeemsisuudha yookiis hojjechiisuudha. Waanjoonni kan Kiristoos kuni qomoon naman qoodu, sanyiin naman qoodu, malkiin naman qoodu. Ifaadha miti. Ati dheeraadhaan jedhu, ati gabaabaadhaan jedhu, ati akka ati biyyi kee akkas hin jedhu, ati lagi kee akkas hin jedhu. Waanjoon Kiristoos kun kennu kun isa sanyii hundumaa gara tokkotti fiduudha. Innis biyyi warra Kiristoositti amananiif kaa'amee biyya adda addaan jiru. Sanyii tokko biyya tokko duwwaatu jira. Innis malkiif biyyaaf qomoon qooqaan maaliin nama kan hin qoonne warra isatti amanan duwwaaf kan kaa'ame biyyatti jireenya bara baraa keessa jiraatan jireenya bara baraatidha. Maqaan Gooftaa bara baraan eebbifama. Kanaaf Yesuus egaa akkas jedhe isin jedhe ba'aan kan isinitti ulfaatu hundinuu jedhe ba'aa keessan baadhaatii gara koo kottaa. Firri isin qaba jettan tokko gara koo gara isaatti gaafa isin waamu idaa isin irra jiru wajjin miti. Isiniin jaallata malee dhala keessanii wajjin miti. Yoo isiniin jaallate iyyuu maatii keessanii wajjin miti. Keessaa isiniin duwwaadha jaallata. Isumayyuu immoo
sababa sin jaallateef qaba. Yookis waan sin irraa fayyadamu yookiin daandii keessanii waan gargaaramu waan qabuuf sin jaallata. Malee akka Yesuus kana miti. Inni kan Yesuus kun adda. Mee harka keessan mirgaa ol fudhatti jaalalli Yesuus addaadha. Jaalalli Yesuus maali? Adda. Addadha. Maaliifi eeyuudhaan inni nama adduu yoo ta'e horii nama gargaara malee eeyuudhaan inni mana abbaa isaa nama dhaalchisu jireenya abbaa isaa eenyutu namaa kenna. Meemee ilaalaa yaada namumti tokko abbaan isaa qabeenyaa kan qabu abbaan isaa mana gaarii kan qabu abbaan isaa jireenya gaarii kan jiraatu gaafa abbaan isaa dhaala kennuuf namuma malkii isaan beekne nama maqaa isaan beekne tokko karaarraa waamee fidee namuma bakka nama antinaa tokko jechuudha nama shiftaa ta'u maala ta'u hamaa ta'u jal'aa akkamii ta'u karaarraa waamee fidee abbaa koo kana dhaalii mana abbaa koo kana dhaalii jireenya abbaa koo kanatti jiraadhu kan jedhu nama akkamiitiin nama akkamiiti jira moo hin jiru nama kana hin jiru Kiristoos duwwaatu kana godhe namuma daandii jireenyaarraa badee jedhe namuma cubbamaa nama jireenya dhabee jedheef ilmi Waaqayyoo du'ee lubbuu isaa kennee anaaf isiniif immoo jireenya laate. Jireenya kam? Jireenya abbaa isaa sana. Ameen. Mee jireenya naa laateeredha. Ameen. Jireenya kana nuu laate gaa ofii isaatii dadhabbii guddaadhaan dafqa guddaadhaan dhiiga isaa dhangalaasuudhaan lubbuu isaa fannoo irratti ol bahee kennuudhaan anaaf isiniif mootummaa abbaa isaa kenne. Maqaan gooftaa keenya Yesuus haa eebbifamu. Eeyyee waanjoo koo baadhaa jedhe. Innis immoo kanan gad of deebisee dhufeef jedhe boqonnaa maal keessanii kennuufan jedhe. Maal keessanii kennuufan jedhe. Lubbuu keessanii maal gochuudha jedhe. Boqonnaa kennuufan dhufee jedhe. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Eeyyee boqonnaan kan argamu gara Kiristoos dhufaniiti. Boqonnaan kan argamu Kiristoositti jiraataniiti. Boqonnaan kan argamu Kiristoositti ta'aniiti malee Kiristoosii wajjin gargar ba'anii jireenya miti. Kiristoosiin alatti boqonnaan hin jiru. Kiristoos keessatti garuu boqonnaatu jira jechuudha. Mee Kiristoos keessatti boqonnaatu jireedha. Kiristoos keessatti boqonnaatu jira. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Ergaa Yohaannis tokkoffaa sana boqonnaa 2 lakkoofsa 5 irratti akkas jedha lakkoofsa 5-6 irratti namni dubbii isaa eegu Waaqayyoon dhuguma akka jaallatu fiixaan baasee in agarsiisedha. Ilaa kutaa kana keessatti daandii Kiristoos barree ba'u jechuun dubbii Kiristoosiin eegu jechuudha. Dubbii eenyu eeguudha? Dubbii Kiristoosiin eegu jechuudha. Dubbiin Kiristoos kun immoo isanni waanjoo koo baadhaa jedhe kana baachuudha. Innis immoo maa inni jaalalaan akka wal jaallannu nu ayyameera. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Jaalalaan deddeebi'uudha qabaanna. Yoo lolli jiraateyyuu, yoo rakkinni jiraateyyuu, yoo qorumsi jiraateyyuu Kiristoosin immoo moo'ichi jira. Ameen. Harka keessan ol fudhaatti Kiristoosin moo'ichi jira jedha. Maaltu jira? Moo'ichatu jira. Kiristoostu kenna moo'icha. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Namni tokko gaa daandii Kiristoos barra ba'uudhaaf dubbii Kiristoosin eeguutu irra jiraata. Dubbii eenyu eegu? Dubbii Kiristoosin eeguutu irra jiraata. Akkasidha lakkoofsi 5 sun. Namni dubbii isaa eegu Waaqayyo dhugumaan akka jaallatu fiixaan baasee in agarsiisa. Kanaanis isatti jiraachuu isaa in hubanna. Namni isatti nan jiraadhaa jedhu immoo karaa Kiristoos irra adeemuun in ta'aafedha. Bakka Kiristoos itti jiraadha jennaan daandii Kiristoos irra adeemuun isaaf hin taa'edha. Daandii Kiristoos irra adeeme sanarra ituun adeemin Kiristoos itti nan jiraadha jechuu hin danda'u. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Maaliif isinitti fakkaate namni daandii Kiristoos irra adeemu dubbii Waaqayyoo eega. Dubbii maal eega isiniin jedhe? Dubbii eenyu? Dubbii Waaqayyoo jedhame? Dubbii Waaqayyoo nan eegedha. Dubbii maali? Dubbii Waaqayyoo. Xuruutti na caqasaa naannoo kanatti. Dubbii Kiristoos eeguu jechuun
maal jechuudha sedun sunitti dubbii Kiristoos eeguu jechuun deebii kennuudhaafis taanaan dubbachuudhaafis taanaan jiraachuudhaafis taanaan yeroo hundumaa sarchi gochuudha dubbii Waaqayyo sunu keessa jiru sarchi yookiis immoo barbaaduudha akkas jechuun maal jechuudha wangeela Maatiyos boqonnaa 4 lakkoofsa 4 irratti gooftaan keenya Yesuus Kiristoos akkas jedhe bineensi sun dhufeeti Yesuusin qoruu gaafa dhufeedhu dhakaa kanaa jedhe biddeen godhiitiin nyaadhu jedheen jennaan Yesuus akkas jedhe ilmi namaa biddeen duwwaadhaan hin jiraatu dubbii afaan Waaqayyooti ba'een jiraata kan jedhu jedhe maal ta'ee jira jedhe caafamee jira jedhe haleluuyaa amiin jedhaa Yesuus gooftaadha mootota isa lammaffaa boqonnaa 4 gaafa ilaallu Elsaan akkas jedhedha yeroo dheeraa erga dubartii bira jiraatee booda akkas jedhedha maal akkasiif godhuu barbaadda jennaani ani waan hundumayyuu qabaa waa tokkoyyuu hin barbaadu jetteen jedha Giyaas dhufeeti dubartiin kun dhala hin qabdu ittiin jedhedha maal hin qabdu dhala hin qabdu ittiin jedhedha akkas jedheen Elsaan waggaa irraa mucaa dhiiraa kaasuutti baadhuu kottu jedheeniidha galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u Elsaan jechuun raajiidha raajii jechuun afaan Waaqayyoo jechuudha raajii jechuun immoo nama Waaqayyootiin dubbatu jechuudha galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u akkasittiin jetteedha ani umuriin koo deemeera yaa nama Waaqayyoo nan gowwoomsin ittiin jetteedha in dubbatee in deemee waggaa isaatti garuu ishee mucaa dhiiraa baattee dhatteetti ameen namni dubbii Waaqayyoo dhaga'u namni dubbii Waaqayyootiif jiraatu akka dubbii Waaqayyootti dubbatu waan inni dubbatu hundumtuu qajeelcharraa hin kaatu hin ta'a male ameen maaliif Waaqayyo dhimma biraan qabu dhimma dubbii isaa qaba male dhimma waan dubbatee qaba dhimma waan dubbate raawwachuutu isa dirqisiisa Waaqayyoon galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u ilaalaa akka dubbii Waaqayyoo sun dubbatu wangeela Maatiyos boqonnaa 4 sanarratti ilmi namaa isuma caafame irratti dubbate isuma caafame sanayyuu irratti dubbate ilmi namaa maal duwwaan hin jiraatu biddeen duwwaadhaan hin jiraatu Kiristoos kun maalidha deddeebi'aadha akka dubbii Waaqayyoo isa caafamee ture sanaatti deddeebi'aa jira sagalichatti fayyadamaa jira isin kun mo'uudhaaf jiraachuudhaaf akka dubbii Waaqayyooti yoo deddeebitan Kiristoos Yesuusitti jiraachuu keessan ibsa malee bifa yeedalootiin yaa Kiristoosittan jiraadha jechuudhaan miti inni kun cubbuudha jechaan jiru inni kun sirriidha garuu jireenya gaafata kiristaanummaa jechi jedhu kun maqaatu hin taane jireenya maqaan gooftaa keenya Yesuus bara baraan haa eebbifamu kanaatiif iyyuu xuruutti of qabu yookiis immoo cimsinee of qabu nu barbaachisa akkamittiin akka dubbii Waaqayyootti sagalee Waaqayyootti deddeebi'uudhaan Yesuus akkuma inni kaasee lakk caafamee jira jedhe naani ilmi namaa buddeen duwwaadhaan hin jiraatu dubbii afaan Waaqayyootiin jiraata kan jedhutu caafamee jira jedhe ameen atis asii baatee rakkisaa keetiin caafamee jira jetta ameen jechi seexana mataa uru dullaatu hin taane sagalee Waaqayyooti isa kanatu seexanaa kuffisa ameen isa kanatu mootummaa seexanaa duwwaatti hambisa galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u egaa akkuma Elsaan dubbatee waggaa sanatti hin baatte Elsaan egaa yaada isheen dubbate sana fudhanne isa umuriin ishee deeme sana hin kaasne maal amanaa Waaqayyo jedheera waan ta'eef inni Waaqayyo jedhe kun umuriidhaan hin daangeffamu namni tokko gaafa Kiristoositti jiraatu amantii gahaa qaba waa tokko umurii isaatiin dandeettii isaatiin hin herregu Waaqayyo inni dubbate jiraadha Waaqayyo inni dubbate jira waan ta'eef dhimmicha xumuruun dhimma keetu hin taane dhimma Waaqayyoodha Kiristoositti yeroo jiraannu wantoota ta'an ilaalla Kiristoositti yeroo jiraannu tokkoffaan ija hafuuraa godhanna wangeela Yohaannis boqonnaa 15 isuma sila dubbeessan lakkoofsa 5 irraa akkas jedha boqonnaa 15 lakkoofsa 5 akkas jedha maqaa gooftaa keenya Yesuusin nan dubbisa ani mukicha wayniiti isin immoo damoota isaati inni anatti qabatee jiraatu anis isatti jiraadhu isa ija baay'ee kan godhatu
anatti gargar baatanii waan tokkollee godhachuu hin dandeessan jedha. Ameen. Gaafa Kiristoositti jiraannu ija godhanna. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Amma fakkeenya amma baadiyyaadhaa bunni gaafa naqatu bunni inni ija qabu gadi jedha, mataan isaa gadi jedha, gadi gugguuf. Inni ija hin qabne immoo qaxxadee sirriitti dhaabbata. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Akkuma kana namni Kiristoositti jiraatu maal ta'a isinitti fakkaate hafuura gad of deebisuu sana qaba. Filiphisius boqonnaa 2 nan dubbisa lakkoofsa 8. Dubbii Waaqayyoo akkas jedha. Inni gad of deebisee hamma du'aatti iyyuu hamma fannifamuu du'aatti iyyuu abboomamaa ta'e. Kanaafis Waaqayyo waan hundumaa irra caalchisee guddaa ol isa qabee maqaa isa maqaa kam irra caalu iyyuu kenneeraaf jedha. Ameen. Ija akkamitti ija gad of deebisuu yookiis immoo ija abboomamuuti iyyuu irra dhufa namni Kiristoositti gaafa jiraatu. Dubbii Waaqayyoo keessu isaati deemsa jireenyaa kana kennaaf, mirriitii kennaaf, adeemsa kennaafi in abboomamaa, nama dhagaa, in tasgabba'aa, waan mo'ame fakkaata garuu moo'ee argama. Murtiin dhumaa seexannitti fudhatee raawwatee du'eeraa, du'a booddee immoo jireenyi hin jiru jedha seexanni. Garuu du'a booddee jireenyi argameera. Du'a booddee maaltu argameera? Jireenyi argameera. Raawwatama jedheeti dhagaarra kaa'eeti itti caabsisaniiti raawwatanii seeraan beeksisan. Akka eegamu beeknooti ramadan. Garuu leenci gaara Golgootaa didee ka'e. Didee ka'e. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Inni garuudha hamma du'aattiyyuu abboomamaa ta'eedha. Amma maalittiyyuu hamma du'aattiyyuu abboomamaa ta'eedha. Inni waan hundumaa irra caalaa gad of deebisedha. Waaqayyo immoo maqaa irra caalu kenneefiidha. Ameen. Dhaggeeffadhaa. Amma maqaa eenyu yoo waamtanii seexanittis hin jedhu. Maqaa Yesuus hin jennaan garuu gadi fageenya lafaatii socho'a. Maqaan irra caalu kan qabu Yesuus qofadha. Ameen. Amanta taanaan maqaa Yesuus hin jennaan mana kee keessaa tun taane biyya kee keessaa sochoosuu dandeessa. Mana kee keessaa baasuu dandeessa, duwwaa tun taane biyya kee keessaa baasuu dandeessa. Kanaafi namoonni hedduun gara lafa kanaa dhufanii namni Waaqayyoo yeroo kadhatu namoota baay'ee irraa humni dukkanaa kun maqaa Yesuusin irraa adeema. Akka dubbii Waaqayyootti waan deddeebi'uuf, dubbii Waaqayyoo waan dhaga'uuf, dubbii Waaqayyoo waan sodaatuuf, dubbii Waaqayyoo kanaani akka dubbii Waaqayyootti waan deddeebi'uuf humni dukkanaa kun immoo dubbii Waaqayyoo baqata. Seexanni nama dubbii Waaqayyoo keessoo jiru, nama sagalee Waaqayyoo keessoo jiru hin sodaata. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Gaafa Kiristoositti jiraannu ija hafuuraa godhanna gaa. Ija hafuuraa kun immoo gad of deebisuudha. Wangeela Yohaannis boqonnaa 15 sana irratti akka dubbatu inni dameedha waan ta'eef namni isatti jiraatu kun damoota isaatti kan jiraatu immoo ija godhatu jechuudha. Kiristoositti gaafa jiraannu ija hafuuraa godhanna. Ija hafuuraa kunis immoo manni gad of deebisuudha. Galaatiyaa boqonnaa 5 lakkoofsa 22 irraa hin argattu. Galaatiyaa boqonnaa 5 lakkoofsa 22 akkas jedha. Maqaa gooftaa keenya Yesuusin nan dubbisa. Iji hojii hafuuraa immoodha jaalalaa, gammachuudha, nagaadha, obsa gaarummaa, arjummaa, amanamummaa, garraamummaadha, of dhowwuudhas jedha. Egaa seerri isaan kanaan mormuu hin jiruudha. Ameen. Namni tokko ija hafuuraa godhateera yoo jennu tokko jaalala qaba, amanamaadha, obsa qaba, garraamiidha, gad of deebisa, qajeelummaadhaatti deddeebi'a. Wantoota ulfina Waaqayyoof hin taane irraa hin baqata. Naga qabeessadha, obsa qabeessadha, gaarummaatti, arjummaatti, amanamummaatti, gara laafinnaatti, of dhowwuutti tattaaffii isaa kana irrattidha. Isaan kun kiristaanni tokko kan inni ittiin ganabbaamudha yookiin ittiin ijaaramudha. Jireenya kiristaanummaatti jira jennaan jaalala qabaachuu qaba, obsa qabaachuu qaba, nagaa qabaachuu qaba, qajeelummaa qabaachuu qaba, of dhowwuu qaba, of qabuu qaba. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Inni lammaffaan jireenya haaraa jiraachuudha. Namni Kiristoositti jira jedhu jireenya haaraa jiraata. Qorontoos isa lammaffaa boqonnaa 5 lakkoofsa 17 akkas jedha maqaa gooftaa keenya Yesuusiin. Kanaafis namni kan Kiristoos yoo ta'e uumama haaraadha. Inni moofaan darbee kunoo inni haaraan dhufeereedha. Kiristoositti jiraanna gaafa jennu jireenya haaraa jiraanna. Jireenyi haaraa inni jedhamu kun maanni Kiristoosin argama. Jireenyi haaraa inni jedhamu kun jireenya hin duune jechuudha. Jireenya jiraatu jechuudha. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Addaamiin duuta akkuma dhufe Kiristoosin immoo jireenyi dhufeera.
Jireenyi inni jiraatu kun isa kam? Isa Kiristoosin dhufe kanayyuu jiraanna jechuudha. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Akkas hin taane taanaan jireenya miti jechuudha. Roomee boqonnaa 6 lakkoofsa 4. Akkasira maqaa gooftaa keenya Yesuusiin nuyi cubbuudhaan du'a isaatti isatti dabalamnee isaa wajjin awwaalamneerra. Kiristoos humna abbaa isaa ulfina qabeessaa warra du'an keessaa akkuma kaafameedha. Nus immoo jireenyicha haaraatti hin jiraannaayedha. Ameen. Gaafa adeemsi biyya lafaa aariin, inaaffaan, jibbaan, xuraa'ummaan nu keessaa gaafa du'u nu immoo jireenya haaraa jiraanna. Jireenya hafuuraa, jireenya haaraa jechuun isa kanadha. Jireenya haaraa Kiristoosii wajjin jiraachuudha. Maqaan gooftaa eebbifamu. Egaa Kiristoos akkuma ni du'e sanaa, akkuma du'ee du'aa ka'ee jireenya bara baraatti akkuma ni darbe sanaa, nus isaa wajjin jireenya haaraa sanatti darbuudhaaf abdii qabnaa jechuudha. Mee abdiin qabadha? Okay. Warra abdii qabdan mee harka keessan mirgaa ol fuudhaa raasaati an abdiin qabaa jedha. Eenyu abdii qabaa? Abdii qabna. Maqaan gooftaa keenya Yesuus bara baraan haa eebbifamu. Inni sadaffaan qajeelummaa jiraata yookiin qajeelummaa argata. Namni Kiristoositti gaafa jiraatu yookiis immoo Kiristoositti jiraate gaafa deddeebi'u qajeelummaa argata. Qajeelummaan inni jedhamu kuni Kiristoosiin argama. Roomee boqonnaa 1 lakkoofsa 17 akkasii maqaa gooftaa keenya Yesuusiin. Qajeelummaa Waaqayyoo namaaf kennu amantii irra hin dhaabbata. Gara amantiittis nama hin geessa. Kunis wangeela keessatti hin mul'ata. Akkuma caafamee jiru immoodha. Namni amantiidhaan fuula Waaqayyoo duratti qajeelaa ta'ee jireenya dhugaa hin jiraatedha. Nama amantiidhaan maal ta'e? Fuula Waaqayyoo duratti qajeelaa ta'ee Kiristoos dura immoo hin jiraatedha. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Jireenyi inni jiraatu kun jireenya dhugaa jechuun jireenya feekii hin taane, jireenya soba hin taane jechuudha. Jireenyi Kiristoosii wajjin jiraataman kun jireenya bara baraatti akka deemanii haalaan adeemsaan qajeelfamni haaraan bahee karaatti hambisu miti. Qajeelfamni isaa Sillaasee mikir beetiin abaa waan ta'eef galmuma ga'ama. Ittumaan bara baraan mootummaa Waaqayyoo keessa jiraatama. Ameen. Iyyaati nan jiraadha. Eeyyee kan jiraatu nudha. Maqaan gooftaa keenya Yesuus haa eebbifamu. Isa dhumaa waan haaraatu ta'a. Namoota Kiristoositti jiraatan kanaaf waan haaraatu ta'a. Arra waan haaraatu sii ta'a. Mee waan haaraatu naa taa'edha. Waan haaraadha. Waan haaraatu sinii ta'a. Maqaan gooftaa keenya Yesuus haa eebbifamu. Waan haaraatu ta'a. Isaayyaas boqonnaa 25 lakkoofsa 8 akkas jedha. Raawwates du'a hin balleessaa Waaqayyo gooftaan imimmaan ija nama hundumaatti hin haqaa. Ameen. Diinni koo du'eedha. Badeeredha. Diinni keenya du'i badeera. Okay, qo'a luqqisiisa isiniin dubbisa. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Qorontoos 1 boqonnaa 15 lakkoofsa 26 akkasii maqaa gooftaa keenya Yesuus. Hundumaa booddee diina keenya du'atu golgoleeffamedha. Hundumaa booddee diina keenya du'atu golgoleeffama. Diinni keenya du'i gaafa golgoleeffamu wanti dhufee si ajjeesu hin jiru. Summiin biyya lafaa keessaa ba'ee, summiin humna duukanaa biraa ba'ee, summiin iddoo biraatti dhufee si ajjeesu hin jiru. Diinni kee du'i gaafa du'u siif jireenyatti itti fufa. Iyyaati jireenyatti itti naa fufaadha. Jireenyatti itti nuu fufa. Maqaan gooftaa keenya Yesuus haa eebbifamu. Akkasii raajichi Isaayyaas kun imimmaan jedha ija nama hundumaatti hin haqamaa'edha. Imimmaan yoom nutti haqamaa? Gaafa diinni keenya du'i golgoleeffamudha. Ameen. Kanaaf Yesuus amma biyya lafaa kee jirtanutti qorumsa qabdu garuu jabaadhaan biyya lafaa maal godheera? Moo'eera. Biyyi lafaa kun maal ta'eera? Moo'ameera. Iyyaati moo'ameeradha. Yaa galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Wanti moo'ame immoo deebi'ee sin moo'u. Inni ofirratti moosiste kun Kiristoosidha yoo ta'e sirriidha.
inni sirratti moo kun Kiristoos yoo ta'e biyyi lafaa kun deebi'ee sirratti moo hin danda'u. Diinni kee du'i immoo Kiristoos Yesuusin golgoleeffameera. Golgoleeffameera jechi jedhu kun iddoo isaatii badeeraadha. Kiyyoon taa'ee si eegu hin jiru. Boolli qotamee si eegu hin jiru. Diinni kee du'i golgoleeffameera. Kiristoos ittiin jiraadheedha. Kiristoos jireenyedha. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Waan haaraatu ta'a inni jedhu kun maanni du'a salman namootaa irratti hojjetu kanatiyyuu raawwatee hiddoo dhaba. Wanti nu sodaachisu tokkoyyuu hin argamu. Maaliif diinni keenya du'i golgolaa'eera jechuudha. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Mul'ata boqonnaa 21 lakkoofsa 4 akkas jedha maqaa gooftaa keenya Yesuusiin. Na wajjin dubbisaa. Inni imimmaan hundumaa ija isaanitti hin haqaa. Wanti duraa waan darbeef egaa duuni deebi'ee hin argamu. Gadduun iyyuun waraansis si'achi hin jiru jedhe. Haleluuyaa. Si'achi gadduun hin jiru. Si'achi boo'uun hin jiru. Si'achi aaduun hin jiru. Maaliif diinni kee du'i golgolaa'eera. Fannoo irratti ol ba'ee diina kee du'a sii golgoleesseera. Kiristoositti jiraata taanaan diinni kee du'i harrayyuu dhaga'i dhaggeeffadhu sii golgolaa'eera. Iddoo isaatiin sii balleeffameera. Iddoo teessanii jirtanii ol kaati diinni koo du'i iddoo gadhiiseeradha. Kadhanna Waaqayyoon. Kadhadha Waaqayyoon. Haleluuyaa. Namni hundumtuu gara Waaqayyootti kadhatu. Harka keessan mirgaa ol fuudhaa. Haleluuyaa. Yesuus Kiristoos jedha. Ilma Waaqayyoo. Sittan jiraadha. Na gargaari. Na gargaari. Bara kana keessa ija godhachuu siin beekamuu si keessatti mul'achuu na gargaari. Na gargaari. Ilma Waaqayyoo na gargaari. Sittan jiraadha. Araara kee natti agarsiisi. Nanni isin si wajjinan deema. Daandii baaterra nan ba'a. Na gargaari. Harka koo na qabi. Na gargaari. Maqaa ilma kee Yesuusiin. Ameen. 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 Ilma Waaqayyoodha. Diinni koo du'i kan na sodaachisaa ture. Fannoo irratti waan na golgoleessiteef Waaqaaf lafa irratti qulqulluu maqaa kee nan eebbisa. Ulfaadhu jedha. Humna dhiiga hoolichaatti dubbii dhageessan kanaan ija godhadha. Maqaa Yesuus Kiristoosin jireenya bara baraa argadha. Maqaa gooftaa keenya Yesuusin. Ilillee guddaa fidaa Waaqayyoof.